እግር ባይኖር መሄጃ ወዳሻ ቦታ መንጎጃ እንደ ልብ ባችል መራመድ የሱን ውሳኔ ግን ውደድ እይታ ነስቶ ጨልሞ ዓለምን ባታ Wal janaajanaadha. Naafasuun naafasuun handhuura takka handhuurti ta'e takka isa wal janaa. Ijoollee bara obboleeyyan harma takka walii guddanne maal taatan? Deema harmatti hoote sun odee har'aan tana taaf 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 jaatun oola. Ooqa saawwan billaa hin jettu. Namni harma kiyya hodhee harma nan hodhee hodhee guddatee hiqaama ijarraan buufatu la sheekha sheekha ajaa'ibaa jechuun si galee. Ani ijoollee teenya keessa ana qoftidha namni durriyyeeni. Garuu anilleen durriyyee miti anilleen afaanini malee namni gubbaa miti keessaa madaalama bifa gubbaa. Kaayiroo kanaa keessa rikardii lammaffaa. Garuu silaalee tana ammaa tana bara Walaa kiraansidha. Gujii gooro. yoo moonee achi dabarree sagantaa eegalla. Mo'uu qabna dirqama. Wallahi ani piraankidha malee. Never never ani hin bo'u. Maal taate? Aboo piraanki osoo tuufatee aanu piraanki taateetuma itti itti oofte itti toltee boo'ichi itti tolee boo'ichi kun namatti tola beekadhu. Yoo boo'u barte aboo ni jeshi menu sooftii kan hin nuti. Sooftii abbaa ta'e akkatti nama moggaa kaayaa taa'allaadha. Akkamatti luqqisee laa. Asu asitti maaltu si beesi? Asmoo. Dhoqqoo. Dhoqqoo maal boo? Wallahi dhoqqoon naa beeku. Anu ajaa'iba natti taate bara. Waan nyaata itti godhattu hunda qabdu indoomii malee. Bismillaahi asuu bara boo'i. Uuy maanta indoomii maqaa natti hin rabbii suma sodaadhu ani amma laayivii seenee bara amma laayivii seenee amma eefa kalee irra darra kalee irraa bee. An laayivii na jibbisee jira. Maal taate fayyaan qabdu. Indoomiin bara dhukkuba bara dhukkuba mataan ishiitu dhukkuba. Ani indoomii illee gaafa mana madaam jiru nyaadha malee amma hin nyaadhu. Dhoqqoon maal jechuudha? Dhoqqoon boolla tamboo jechuudha tamboo. Asirraa as qabdee. Astaghfirullah astaghfirullah lazim. Ante sawiya bak numa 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 quuftee wallahi ibsa ati kun kanuma gaafa Ijoollee tokko naan jaar. Ara isnaabii wallahi natti hin boochisina ashaangulliitii rabbi isinitti hin boochisini. Dullatti naan jaata akka inni wajjira taa'e dullatti. Saa wayyaa butii gooroo bara ati bar ati bar gisee hunda nama mootamtaa waay jiruun kan kee guutuu mootamaadha. Way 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 maali mootammaan kana osoo hobanii namoo maal teesseedha. Ibsaa yoo ati amma kana amma kana namooti. Bakka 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 asii Ana mana kan Kara dalagaa keessatti. teenya jaan. Kara dalagaa Tokko teenya. taphadhu tokko taphadhu ashaangulliitiin achi booceen ba'odda. Tokko taphadhu. Asu. Ishi waan tokko tokko geema tokko tokko geema tokko bichaa. Mudiin gabatin gaibsa. Nan taphadha an kan kan geema taphadhu yoo muuziqaa daansii taphatte qofa taa'ee ilaalaa taphatu nama. Ishi ayee ni taphanna bakka ni taphanna rakkoon Haa qabu. ka'e taphatu. Ogo dura. Naqixaati naqixaati naqixaati. Hin qixaatu hin qixaatu. Muuziqaa fiitira kaadhuti. Daansii akka yoo Ama daansii. mudiin taphatini usii taphadhu. Waan anjoon dhageessu. Daansii san taphadhu. Daansii taphadhu. Ayyee nan taphadhaa takka geema taphaa. Feemasummaan akkana laala amma inni feemasa kuma meeqa qofaan na dura jira 60,000 na dura jira fooloo 60,000 na dura jira saniif feemasa ta'ee akkanatti muudii narra qabatee. No feemasa ta'eeti miti hojii tiyyaa mitiidha bakka tanaatti hojii tiyyaa miti saniifi. Okay, ayyee tokko dabsa taphannee taphanne. Okay daansii taphadhu gosa akkas daansii taphattu sin taphachiisa rakkoon qaban si ilaalaa. Maali maali sabaataa yoo maal maal jechuun muudii narra qabataa ibsaa. No daansii taphadhu re daansii taphatu. Inna yoo namni giiftii naa kana giiftii anaa hanamtu maa hasdummaan hasdummaa garas garas. Inu anaa si banadha Inna daansii. anaa hanamtu kan taphadhu re giiftii anaa hanamtu safaataa koo taate. Qalbii dhaboota moo? Indee? Sirba kana alla sirba duru sirba duru. Muuziqaa keessan inni si taphadhaa'u. Asiniin ol deemaa kaara carcarkanaa. Asiniin ol deemaa. Ani hin beeku sana irraanfadhaa. Wal fuudhee mana siree nageeffatee cak cak na godhee jirti. Mee ka'ee ka'ee haa taphadhu. Itti baay'ee sumaa yoo samu. Asuma moo eenyudha namni kun diyaaspoora dhaas jeetu. Ati miira masara galche. Idaa sun ta'e xiiqii keessa galuu ni beekti naan jette 1000 si kan inaan achumaan naan kaawwatteedha. Numan gadhiisa numan gadhiisa numan gadhiisa. Guyyaa tokko sagantaa si qabeete An silaa siifin achi bara bakka waan ati moo'in takka ishiin moo'ee shallamamuu qabdi faajii sitti mana kiyya. Walla. Akkasuma godha. Ammaan kana irratti dhufa jee boodanii dhufa jee akkam gootanii beektaa? Giseen dhufe qabxii tiyya hogguu namni gad deebisee gabbuusee gabbuusees qabxiidha. Silaa giiftiin takkaffaan baanii beektaa mee giiftiidhaan nan ga'anii alhamdulillah. Olin si baasa qabdi rakkoon qabu bakka walii bal'ate waa harka bakka jalaa Qabxii arraa sun takkaffaa baatee shallamamuu qabdii baqa jettee ol na kaafta. Hagasii $350 dhume. Bakka kanumatti kanarraa oolte rakkoon qaban duraan mobaayila tokkoon qaba beektaa kan hin darbuu deemu si erga jeetin ka'e. Ate sawi ani mobaayila iPhone lamaan qaba, lama lama. Pro Max 15 fi 14n qaba baate safataa gosaati. No, keessanis jara keenya wanni akkas zamaan jiru bakka musinnaa namni musinnaa kanneen waan biyyatti musinnaa kan namtee akka fedhatti qayyaramaa jirtu. Ee, musinnaa dalaginaa maan tana dubbiin. Dhugaan jirtanu. Dhugaan jirtu. Kana booda musinnaa malee malaamaltummaa dalagge. Shira xaxee amma kana booda. Garuu asuu waan tokko na amanuu diddeer na amanii jaa. TikTok tokko haate hayaa an giiftii sii kanne yeroo hedduu gooti qabamtee waatu sii kanna. Maqaan isaa eenyu? Maqaan isaa baandiraa wanni qaba. Baandiraa wannidha. Jaarmaa wayii qaba. Yeroo hedduu sii kanna. Hayi naan jette an si jalaan callise. Yaa ibsaa, rabbii si uume, yoo dhuguma ibsaa ani an akkas hin jee rab mee ati waan biraa hin jedhini rabbiin halkan edanaa kan nan Maaliif sii kakatan? Maal waan ta'eef waan inni fi Naadatu rabbi shaklak na dhageeffadhu. Akka dalagu jiru maal godhe ol baasee maarree maarree siin jaama feetu amanii feetu amanuu baatu garuu sirraan dhaaba adda sii baate yaa. Ayya, maqaa quraanaa ji, maqaa quraanaa ji. Kakuun taatu nan kakachiisa. Inni amaan taane. Amma bara kakuu. Waan ibsaa dhuma nama sobaa ati ibsaa abbaa jaalalaa qofaan jara guyyaa guutuu naanna'an ooltu. Moobaayilaan gartu. Mobaayilli rakkoon qabu garuu immoo anaan kan Yoon liibii yoon TikTok kiyya si garsiise keessa seenee kanin ganda keessan deemuun qabaa, kanin ganda TikTok irraan geemota irraan deemuun qabaa, hedduun qaba. Ati hin beektu. Dalagaa ibsaa. Ituu jedhi kaa'e ituun adabadhaa jara keenya birra. Ciao. Ayyama takkittii na faarsii deemu. Yaa asuutee yaa takkittii carcar. Akkas hin jeen, akkas hin jeen. Asiniin ol deemaa ankaara caar. Namaa sin dandeessu. Ee, kana akkana muuziqaa kana na faarsi. Okay. Asiniin gaddeema kaaratii tokkeessa asuun tana carcar kadhaadhaaf teessaa na dhukkubaa onnee tiyyaa miila kiyyaa taap taap kiyyaa ni dhukkubaa wayi asu taap taap ishii gifti dhabuu ishii bochisaa hinuuti hagana maal si faarsa? Ara isaan kun waaqa saman billahi kadhattuu takka si na alamu shakla. Afaan jijjiiratee deemu si anaa miti dhaggeeffadhu. Wallahi namaan faarse, wallahi ani kun bara namaaf hin galchaa. Wallahi deemee, wallahi deemee. Ati maaliif natti quduu dadhabde qo'e faaruu tana gaafa illee guyyaa lidatii amata kiyya 16ffaa kabajadhe? Laala, ati waan jirtu sila garuu wanni an sitti hin quudhine maali beektaa? Kadhaa sana malee waan biraa sitti hin quudhe. Hedduu takka bareedda wallahi lasin. Kadhaa Abbaan kadhaa eenyu? Namni hundinuu gitte siraan taphataa geeman taphataa maali gaa? Taphata akka amma haati faatee akka keetti himte ati ni hojjaate haati faatee fanaa fanii itti guutee faranjii wajji sonni jettee. Ara sobini wallahi ibsa adii kun ni naafta wara balkaa baanii natti naafta awuzu billahi aboo sappoorti si godhaa barannaan giftara keetii bar na kabajime na kabajime an biyya baqaa kan saayee sappoorti si godhaa bar. Bakka amma bakka galatoomi taa'e jiruu ta'e jiraatu. Inna Bakka inde ana musitti sadaqaa kadhata sadaqaa afaan jijjiirattee teessati. Afaan jijjiiradhee sin taachaa si dalage. Amma ajandaa biraatti si kana Oromummaatti dalagan sistama sadaqaatti wanni jedhan akka ajaa'ibatti inuu sadaqaa qofaa. Sadaqaa keetii kana kana ka sadaqaadhaa akka keetii. Okay, kana qofaa miti akka support si godhanii wanni wannitu jira beekadhu. Ati hin beektu malee amma biyyoota amma keessa jiru kana keessa waa hedduu jira bara. Community jira. Community jira. Community Awurooppaa jira. Way bar namni gabaabaan kun wayin gacallisaa bar subhaanallah ilaazi. Wallahi sun dhaggeeffadhu. Osoo amma qaata ka biyya ambaas taa'ee hojii akkanaa tana dalagee qaata ka cina fuudhan community jechuudha. Community jira. Ayyee naa hime ayyee sadaqaa akkasii san jammaramma. Oromummaa daleedha garuu agabuu jira gaa. Baatee waan ati amma xiyyeeffannoon taaf taa'ee fi maaltu naan buunee irra akkamitti hin dalagin jetteef nyaata hin jirtu. Xiyyeeffannoon ati maal beektaa dibu amma waa'ee Oromoo maal beekta? Oromoo jechuun maal jechuudha? Ati Oromoo jechuun maal jechuudha? Sin gaafadhee bara. Ajandaa sanis itti kanne maal jechuudha Oromoo jechuun? Ati maal na gaafatta Oromoo jechuun? Ati waan gaafii na gaafatime ibsaan gaafii tummataan na nyaadde auzu billah. Egaa sitti kan na jeeti armaan ta'a. Odoo ammaa naan barumsana namatti wanni jiru jiru kana bara osoo ammatti sistama sadaqaa biyya jijjiirratti bifa jijjiirratti ta'aa miti. Silaa bar doolaaran akka maletti support ta'ameeti barsiifamuu qabaa. Waan godhu jiru kun. Sadaqaa biraa maal hin godhatu? Ani asirraa hoo taphadhee kofalee asirraa kofalee taphadhee zanaaf isaan jee. Asuu dhaggeeffadhu. Garuu ati ganna qabu. Leenca keessa siif hin kanna. Leenca keessan siif hin kannaan wallaahi la siif. Yaa bora bijii kottu har'a naa kan yaara leenca. Kottu naa kan. Kan nama dhaggeeffadhu gaafii takka kana deemu. Oromoo jechuun maal jechuu? Oromiyaa jechuun maal jechuu? Kaarmeetirri lafti ilmaan Oromoo irra jiraatu hagam takka hagam takka. Maal jechuudha? Warri komantii too sii deebisa sii kataban siin deebisan nan beeka. Ati ni beektaa usteetuma waan hin beekne hin jimmee ibsaatiin kun. Nan beekee nan beeka nan qo'adhaa nan baradhaa. Barumsa irra jiraa. Maal barata? Taaddee birruu jechuudha. Wayi nama jette eelamoo qilxoo jechuudha. Baay'ee amma kana sagantaa ta'e dubbiin hin taane maqaa caamu. Amma ganaa Oromoo jechuun si barsiisa ammaan. Akkanuma nama fi beekuuf goggodhaa bal'aa mee kana baalaa gisee. Oromoo jechuudhaan ani fi hin beeka ani hin beeku. Yaa ibsa ati nama gabaabaa jechuudha. Argee argeetiin keessan lafa argeetitiin hin sobiniin karaa gabaabaas keessaa beetiin. Yalla. Ara duniyaa boroo akiraa dubbisa naa qabadha. Asuun Oromoo jechuun wallaaltee ifirraa na baaftee. Oromummaa keessatti Oromoo. Ati ji ati ji ati ji ati ji fi yoo beekte ibsaati yoo ati har'a Oromoo jechuun maal jechuuf jettee dhuftee naa himte yoo ati amma naa himte an dhufee leenca lama sii buusa leenca lama. Asuu dhaggeeffadhu. Himi ati. Waan if hin beekne ibiddatti nama nuufi waan if hin beekne hin gaafatin. Profeesar Qamar dhaggeeffadhu deemi. Awaani sabaaban wallahi laazimee warri koomantii guutuun ifiifuu beeku jaala ifiifuu ifiifuu waan takka ta'e irraa beeku hin qabu. Waan takka. Waan takka. Bara mucaan kun bakka inni itti dhalate bakka inni itti guddate isa beeka. Asuu jara keenya dhaggeeffadha warri hin beektan jettanii marti keessan an bakka irraa baratu jiru jira. Maastar Hasan jala deemati situ dhaggeeffadha. Amma nu himi ati amma tana nu himi ati amma Oromoo jechuun maal? Okay, ani hin beeku mi sirraa barachuun barbaada jee ani hin beeku sirraa barachuu Wanni barbaada. ati TikTok irra baratu kaanuu waa agarree wanni jedha. Laala wallahi sirraa barachuu barbaada yoo ani hin baranne immoo warri Baratu sirraa barata. deemi yuutuuba Oromoo jechuun maal jechuu jee barreessi yuutuubni siif fida. Yoon beena maal dirqama namarraa baruu qabdaati. Barreessi itti laftee bari. Awwa beekte kana laala beeti wallahi laazim wallahi yaa. Oromoo Ay jechuun sifa sifa ta'u yaa ibsa okay. Ibsaa hin kijibdaa. Uummata liqisqisaa Oromoo jechuun akka eenyu akka ta'e beekuun maalummaa Oromoo fi Oromiyaa dhiisiti. Oromiyaa tana bahaan eenyu daangessaa, kibbaan eenyu daangessaa, lixaan eenyu daangessaa, sabaa sablammoota kaaba kibbatiin baha dhiyaatiin eenyu kana mara adda baasetin sii beekan waan barumsa kutaa afurii keessa jiru. Ibsaa bara ammatti jecha tokkicha kana keessaa bari waan tokko sirraa barachuun tokko sirraa barachuun anaaf waan guddaa takka ji ani hin beeku ani wallaaltu okay. Namni anarraa kana caalee jira kanarra hin beekne jira ka waan takka hin beekne jira sirraa ka baratu jira anaaf jechuu baattu nama na jala jiru nama si dhaggeeffachuu ji Oromoo jechuun Oromummaa jechuun maal jechuu ji naa hiiki san booda ani yoo barachuu baadhee namni baratu ni jira san qofa nu himi. Laala waan inni gaafiif deebii hoggana asirratti dhiyeessu hin himnee fi dorgaa dorgiin qopheessuuf deema. Sagantaa qabadhee. Amma kun bara hanga nuti wal karaa agarru kanatti himtee jirta. Ni fuudhaa. Dorgaa dorgiin qopheessuuf deema akka kutaa. Nan beeka nan beeka jettee jaarti sheekaa kitaaba dhiite jaarti. Nan beeka nan beeka. Gaafin gaafin dhiyeessuu deemu jara keenya dhaggeeffata namni dhibba shaniin kunis. Gaafin dhiyeessuu deemu dorgaa dorgiin dhiyeessuu deemu. Waa'ee Oromummaa wal qabatee. Oromummaa tana irratti wal qabatee. Sammuu ishii tana laala sammuu sammuu nama xiqqaa kanaa laala isin hanga ishii yaaddee duruu fidee la dorgommii tana fide godha lama la fide keessa. Wallahi duraan ajandaa ajandaa an ajandaan as baay'ee yeroo mara ajandaa namaatis timbuu amma qotu naraa deema kana arsitee jirtaati. Chaaw bara dhuuqotu ishii dorgaa dorgii jira. Ati bara dhuuqotu ati nurraa barachuu jirti ati. Waan akka tana duraa walitti guuree fi tiktookii walitti guure hunda nama san nama gaafiidhaan gaafatu taa'u kana mara kutaa cufte sanii fi asirratti immoo giftaroonni jiran hunda waadaa seensisee jechuu akka soorattii fi MJ fi hunda isaanii saayibban ta'anii waliin quba qabna. Asirra fidee shallamuu ta'a. Doolaara haga 1000 olitti kaashii giiftii malee. Oh my Ati mee ni laata ibsaanii waan kana fiduu haa baatu jee. An kanaa miti kutaa 11 uffata asirratti hin dorgomsiifne. Waan qallaalii bara. Girgirii Ati dhiisi. uffata bittee moo? Yaa uffata namni meeqa fin bita? Maanaan bitin duuba maali gantu gurranyaa? Waqtichaa amma deemsitti haa. Gurranyaa, zaranyaa, miqanyaa, sharanyaa.